Abbaa gadaatu deemaa jira. Aadaan abbaa gadaa sun addunyaa dursitu. Addunyaan beekti bara dimokiraasii abbaa dimokiraasii ta'e Oromoon jechaan. Aadaa abbaa gadaa kun abbaan deemu namnummaan isa qixxaatu hin jiru gana milkaa'atanaa ol gana shallaban horii isaa fi gatii horii isaa wajjin akkanaan jira. Akkasumas egaa magaalaa Godaa keessatti yeroo muraasa kanaa hojii wal qabsiisee kan jiru yaaduu akka jaan hadiisa tokko jiru. Asimni shaamaan shaamaan siif ibsaa inni gubatee dhuma beeka. Namni inni asibsan nama ifuufsan jechaadha. Shaamaan asidasan inni dhuma jechaadha. Shaamaan yoo gargar qabsiifte saalama keenyaan dhufeenyi yaaboo asitummaa biraa dhiisaadha. Maqaa obboleeyyan keessan jara keenyaa wajjin qabsaa'ee roorroo wayyaanee san jalaa isin bukkisallee balleessinaadha. Ilmaan namaarraa kanaan hin jaabar. Saatanaawit moomarree jaaniin istiin haasinni akka shaamaa sani gubattanii dhumtanii. Oromoon bahara kana gubattanii dhumina. Gaastiriikiin isin dhumina. Karaan tun olirraa rabbi biraa gad dhufte. Duraanis udurmaa ukkaamse Oromoo waa isin ukkaamsine nuuf ukkaamse. Ras gobanaa fa'aan ukkaamsee bar. Baroota amaara jaan xiqqoo taphana fakkaatti. Amaarri ukkaamsuu hin danda'u zalaalamu maa'u. Kan ukkaamse Oromoodha. Oromoo adda cabee Oromoo ukkaamse. Oromoo walii galte yaa saatanaawit gaastiriikiin hin dhuminaadha. Hinaafaan gaarii mirabbillee hinaafaan jaalatu beekan. Yoo rabbii keessanii sol'uu baatan feetan malee. Hayyoota keessan qabsaa'ota keessa warra tapha amaara kana maal dhugaasaa dabba asibbaa warra qabsaa'ee wayyaanee mataa isin cabse san isinirraa kaase kanallee maqaan balleessina. Saayiboota naabiyyi kawarrochi qabsaa'e san isaanillee maqaan balleessinaati. Harka kennaa guututti Oromoon gartee taraateenya nu miitanii isin miina nama juumnuti. Miidhaa dabarte oomfii jaaje abiyyi qaata oomfii dhiifama jenne gaafa miidhaa biraan irratti haaluu san nurra baajettanii sodaatinaadha. Haaluu isinitti hin baanu tokko taanee nuti obboleeyyanii wajjin biyya tana haa jijjiiru beela jalaa haa baanuu jedhan. Ali Muhammad Jani, ani heddulle dubbadhu. Duuba bitti tun teenya yoo rabbi je yoo amata gartee dhibbaa fi shantamtachii keessa gakkuutanillee har'a hireetan rabbiitu fidee har'a irra nu aanse rabbi irraa nu raffise ajjannu gartee nuti ajjannu bootaan nuti ajjannu ajjanta keenyalleetu maqaa qaba dachii tana dhiisi gaara qabii ittayyullatti maqaa kanuma Oromoo dubbatamu masgaba tokkollee waan qaban ani maqaa isaaniitii jaama waa hin dhageenye yoo rabbi je hin haaftanii hin dhuminaadha naamusataadha jennaan nuti waan ni dhaam kabajaatu ammallee akkana nu godhe kabajaatu ulfaattee booda gartee deebite namoo hurreessiti arrallee waa ibiddaan isin ibiddaan mata dhibbaafi shantamurroonyeeti arra rabbii deebite naamusa keessan godhataa hanganuma dhaamnaa nuti galatoom.